Kini jala jira bulchaa jirra jettan garuu qabatamaan bulchaan jirtan harka keessan hin jiru. Isin hin ibsu. Hin ibsu taappella nama laalirratti kan naannoo Harar jedha malee godina Harargee baaka hidhuurra hin jiru. Nuhuyyuu gaafachi deemnu ayyaan tunfaatti waraabbiif barbaadanii dhaban. Namni tokko barbaadee argachuu hin danda'u. Namoonni achi keessa jiranis hooggantoonni achi jiranis dagatamneerra naannoo san jalatti bulaa jirra jedhan. Tarii taappella irratti suni rakkoo ta'uu danda'a. Taappella osoo hin ta'in bulchiinsuma isaatiin wal qabatee qorannaan isin geggeessitanis oodiitiin geggeeffames kan agarsiisu hojii idilee irratti komishinii mana amala sirreessaa naannoo Oromiyaatiin ramadamanii hojjechaa jiran hojii idilee isaaniin miira abbummaatiin hoogganuun raawwachaa akka hin jirre. Manni sirreessichaa iddoon itti argamus haalli keessa jirus dallaan ittiin marfamee jirus rakkoo akka qabu. Dhimma bulchiinsa mooraa mana sirreessaa godina Harargee baay'ee ilaalchisee manni sirreessaa godinichaa fi naannoon Hararii waliin yaa bulchan jedhamee murteen kaawwame kan hin jirre. Garuu immoo wal keessa nama itti amala sirreessaa namoota dhufan walitti galchu wal qoqqoodanii achumatti bulchu. Akkuma jedhamee mana sirreessaa sana waliin kan gaggeeffamu. Hojimaata maaliitii nama kan waliin geggeessitan? Hojimaata heera moo seera moo maali bu'urri qabda? Seera maali? Walitti bulchaa ka'ee jira. Duraan jiru wajjin haga mooraa sanaa hin baanetti haga duraan akka akkasitti waliin jiraatan murtaa'etti. Akkuma duritti yeroo san waan murtaa'eef isin sanii as hundooftanii hojjetaa jirtu waa baay'eetu fooyya'aa jira hojimaanni baay'anii godinni uf danda'ee bulaa akkasitti maqaa himattu amma gaafa barreessitan mana maali jettanii barreessitu? Mana sirreessaa Harargee Bahaati. Maqaan qabatamaan achitti garuu ka jiru gaafa barraa'us erga waliin bulchitan akkas ta'e barraa'uu qaba kan. Harargee fi naannoo Hararii jedhamuu qaba malee waliin bulchaa qubatti akkamitti barreeffattu? Waliin bulchuun rakkoo waan qabu natti fakkaatu. Bu'uura maaliitii waliin bulchitu? Walii galtee bu'uura maaliitii waliin bulchitu? Bu'uurichi caaseffama isaati. Maal jedha caaseffama? Caaseffama hundeeffama mana sirreessaa naannoo Oromiyaatii fi naannoo Hararee mooraa sana keessatti jiruudhaan jechuudha. Bu'uurri garuu oodiitii taasifameen waliigalteen komishinii mana sirreessaa naannoo Harariif komishinii mana sirreessaa naannoo Oromiyaatiin yookiin godina Harargee Bahaa jidduutti taasifame bakka hin jirretti jedha. Hin jiru. Jiraachuu danda'a inni ammaaf. Laati kun qorannaa oodiitii taasifameen hin jiru waliigalteen kamiyyuu waliin bulchina ka'e. Hin qabdan waliigaltee. Harargeen Bahaas hin qabu, isinis hin qabdan, naannoon Hararis hin qabu. So bu'uura ittiin waliin bulchitanis hin jiru lafa. Seenaan hundeeffama mana sirreessichaa adda bahee kan hin beekamneefi abbaan qabiyyummaa isaa kan eenyu akka ta'e adda bahee hin beekamu. Seenaan hin beekamu malee akkamitti hin beekamu? Abbaan qabiyyummaa kennu. Harareen dhiheenya kan hundaa'e sadarkaa naannootti gaafa hundaa'uyyuu mana sirreessaa Harargee Bahaa achumaa jira. Lakki abbaan qabiyyummaa kan eenyuti? Kan mana sirreessaa naannoo Oromiyaati. Garuu hin jiru akkasii miti. Abbaan qabiyyummaan isaa kan eenyu akka ta'e kun oodiitii isin taasifte. Komishinii mana amala sirreessaa naannoo Oromiyaa oodiitii taasiseen abbaan qabiyyummaa isaa hin beekamu jedha. Lakki nu sadarkaa sanitti oodiitii gaggeessine mana sirreessaa taasiftanii bara 2016 san rakkoo jiru ilaaluudhaaf rakkoo malaalame san keessatti jedhamee qulqulleessuudhaaf furmaata kennuudhaaf kan itti deemame malee seenaa mana sirreessichaa qorannee kamtu duraa kamtu asii kan jiru sana oodiit goone amma waliin bulchaa reefu waliin isaa hin beekamu kan jedhamu sanatti waliin bulchaa turre tan qabiyyummaan akkamitti kophatti keessan ta'a kam waliin bulchinaa waloodhaan bulchinaa jetta abbaan qabiyyummaa waliin bulchaa akkamitti keessan qofa ta'a maal ragaa harkaa qabdu durumaaniyyuu manni sirreessaa naannoo Oromiyaa achi ture ifaa miti. Kanaafuu waliin bulchuuf maaliif dirqamtan? Akkamittiin dirqamna hagaa waliin caaseffamnetti hanga mooraa tokko keessatti waliin bulchuun danda'ametti adeemsa rakkoo jiru hiikuu hanga danda'amutti rakkoo kaasuu dandeenya boodarraa walumaa galatti qorannoon fi argannoon keessan mana sirreessaa godina Harargee Bahaa kaayyoo ergamaa fi mul'ata itti kenname miira abbummaatiin bahachaa kan hin jirree fi sirreeffamtoota fi mooraa mana sirreessichaa sirnaan bulchaa kan jirre ta'uu irra gahame. Soni dhiphina mooraa waliigala jiruu fi haalli jiru wanni baay'een achi keessatti wanni ilaalamee adda bahee ni jira. Isin adda baasuuf wanni rakkoo isinitti ta'e maali adda bahuudhaaf? Adda bahuu wanni rakkoo addatti bulchitanii qabiyyummaa horattanii
kennettanii bulchuudhaaf waliigaltee bu'uura bakka hin qabnetti yookaan immoo seera qabeessa maaliif hin goone waliigaltanii isa gochuudhaaf itti deemamee jira. Yoom? Dhiheenyuma kana 2017 kana keessatti jalqaba irratti deemamee rakkoo naannoo sana jiru eega adda baafne booddee haalli sirreeffamaan seeraa naannoo Oromiyaas keessa jiru kan Harargee bahaa kan Harargees keessa jiru akkuma jedhame kan biiroolee kan naannoo Oromiyaa kan Hararees kan keessa jiru bu'uura kan garuu adda baafne booddee bu'uura dambii keessanii bu'uura isin ittiin bultanii sirriidha kun. Hojmaata mana hojii keessanii akkasitti walitti bu'uura waliigaltee tokko malee bulchuun sirriidha. Kun akka waliigalaatitti haala santu haala akkasitti duraan waliin jireenya santu rakkoo fide malee mooraa tokkotti waliin gaggeessuu waliin bulchuu rakkoo hin ta'u. Garuu rakkoo kana keessa bu'uudhaaf hamma danda'ametti rakkoodha moo rakkoo miti? Inni akka waliigalaatitti akkaataa teessuma lafa sanaatiin akkaataa iddoo sanaatiin manneen sirreessaa kan naannoo keenya wajjin wal bukkee qabne gaafa laallu rakkoo ta'eeti naannoo Hararee wajjin waliin dubbanne naannoo baay'inaan sirreeffamtoota kan qabu isin achi keessa isaan nama muraasa qabu garuu immoo haalli jireenya isaanii baay'ee addaan fagoo